Gurbaa achi karaa. Haala kiyyaa fi taphaa miti. Ibiddan kana osoo. Ijoolleen abboo ijoolleen orma deemti waan isin jedhu jirti. Ijoolleen. Eenyu? Ana, salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam aboo? Nagaa nagaa. Nagaa jirtaa? Akkami? Nagaa fayyaa? Waa nyaachuu jira? Maal gurbaa fi namni siinuma amma mataa maa Abboo, dhufe. kottu, kottu. Nagaa nyaadhu amma mataa maa dhufe. Kottaa kottaa nyaadhu. Waan sin jedhu Nyaadhu. gurbaa namni yookaan nama garteetiin killee nyaate guyyaa baastaa nyaata. Galgala foon nyaata. Sa'a 24 yeroo sitti dhufu obboleessa kiyya ati rootii tana nyaatta. Ofirraa maal jijjiirreessee maal taate obboleessa kiyya? Ofirraa jijjiiruu. Ha? Jijjiiruun ani kaayoon kiyya inni jalqabaa. Ayyee. Taa'i taa'i mee dura. Ayyee gurbaa. Taa'i taa'i Ayyee. taa'i. Rizqii irra si fide nyaadhu mee nyaadhu na waliin nyaattu. Wallaahi amma nyaadhee dhufe kana gaa nyaadhu. Maal laakiin mallaqa illee nima qabda. Obboleessi kiyya nyaata namni ofirraa jijjiireetiin garteetiin nyaata jennaan ati sa'a 24 yeroo sitti dhufu. Ammoo tinuu rooti matana nyaatta. Mee maali ofirraa hin jijjiirre maal ofirraa hin jijjiirre si? Ani kaayoon kiyya inni jalqabaa si himu rootii nyaata qofaami kaayoo kiyya. Ayyee. Kaayoon kiyya Oromiyaa akkamitti jijjiira jedhee yaadu jira malee rootii nyaata kiyya immoo nyaata jijjiiruu yaadu yaada akkasii hin qabu jechuudha. Akkasiiti. Nyaata jijjiira biyya namaa keessatti namni sammuu qabu ammoo isin hubattee Oromiyaa fi Oromoo jijjiiruu yaada. Maal asaasu jirta nyaadhu ennaan didde silaa. Dubbii kan ta'e kanatu galatoomii mee nyaadhu si eega. Hayyee hayyee Sirraa waa baradhayyuu. hayyee hayyee Eewaa hedduu sirraa baruu hayyee. Mee waan gara geggeessee dhufa. Maal abboon maal akkana filaalta? Abboomee fuuluma kana uf laala jedhee akkuma jiru. Maal abboon bare daawwitiin akka fuulli si jiru si mul'isa malee bare eenyu akkatti taate si himu bara. Eenyummaa kee sinni mijachuu keeti. Egaa eenyu akkatti taate si himu. Sun sirrii gaafiin kee sirriidha. Garuu ka amma akka jiru boota jiran kanatti namni uf laalee yoo abbaan uf laale malee namni gaa si laaluu hin danda'u. Namni waan ati keessa jirtu si himuu hin danda'u. Ayyee maal jette si bara waan ati jette sana gosa nyaata jira. Sanii fi ka maal jette si gaafii wayii na gaafattee turte. Wanni si gaafadhe beektaa? Waan na dhibe akka jira obboleessu. Namni gartee waa wal mari'atee yaada wal jijjiira. Sirri. Akka ati reef baattu san nyaata qofa jijjiiruu osoo hin taane Saa. yaada fi gartee biyyas jijjiiruun gaariidha. Gaariidha sirri. Kanaafuu gaafiin si gaafadhu. Morma moo mata caala sirri? Mata caala. Ha? Mata caala. Akkamitti? Maaliif mormi mataa oli namni mataa malee deemuu danda'a? Hin danda'u. Kanaafuu mata caala jedha akka kiyyatti. Kan akka kiyya mootiin morma caala jedha. Lakki mormi akkamii caala mormi hin caalu. Ayya. Mata caala malee mormi hin caalu. Hayyee eega mormi garteetiin mataa gadi ta'e mormaan mataa gadi yoo jenne bakka duwwaa maal jenna? Mormaan mataa gadi yoo jenne moo Ee bakka duwwaa maal jenna mataa jenna. Mormi mataa gadi yoo jenne bakka duwwaa maal jechuu qabna? Mormi mataa gadi yoo jenne moo bakka duwwaa wanni jennu matama jenna wanni jennu maaltu jira wanni biraan jiru. Akkamitti mataa jenna? Mataa ta'e akkamitti mataa jenname? Mataa ta'e. Ha? Maaliifi? Mormi mataa gadi yoo jenne Oromiyaa keessatti ormi Oromoo gadi jennaa asiin jedha. Jechi kee sirriidha. Jechi sirrii garuu ana akkasii miti. Ana akka kiyyatti mataadha malee mormaan namni mormaan hin deemu yoo mataan jiraate malee mormi jiraachuu hin danda'u. Mormaa miti qaamni kee guutuun kunu jiraachuu hin danda'u jedhan akka kiyyatti. Kana maal Jechi kee jaarsa bira dhaqnee kan addaan nu baas jennaan. Ani amma An akka kiyyatti egaa mormi mataa gadi yoo jenne bakki duwwaa kee jechuu qabna ammootinuu ormi biyya Oromoo keessatti yookaan Oromiyaa keessatti Oromoo gadi jedheetiin amana. Jecha kana amma deemnee jaarsa gaafachuu qabna. Jaarsa gaafachuu qabna. Jaarsa kan. Inni yonnoo jedhe san manguddichaa bira dhaqee gaafachuu qaba. Dubbii san addaan baruu. Abboo akkam? Nagaa jirta? Nagaa miti? Akkam? Nagaa maami? Akkam abboo? Fayyaa keeti. Baga jiraatte abboo. Baga jiraatte. Dubbii kaleessaa sana. Eh. Kaleessa mormuu isaan. Jaarsi gaafannee Baga na yaadachiiftee yoo. addaan baafannu malee waliin dhiifu. Beeka. Dubbii dheeratte jaarsa gabaabsite. Jaarsa gabaabsamii. Akkana dhiisuun maal ta'uu qaba? Maal abboo namni waa barachuu qaba. Barachuu qaba. Maaliif dubbii karaa dheeratte miira gabaabsee jedhama. Amma karaan fagaatullee dhaqee dubbii sana jaarsarraa addaan baruu qabna baafachuu qabna dubbii sana. Akkas. Mee iddoo addaatti nama jaarsi koo telefoona inni qabata natti hin fakkaatu. Amma itti bilbileetiin egaa nu jala banani. Mana bira geenne fakkaana mire. Mana illee geenne garuu karaa illee fagaatu. Rakkoon qabu dawwaltee gaafattee yoo jiraachuu baate manuma dhaqna rakkoon qabu. Akkasii hin bilbilamu. Hello. Isin bira dhufaa jirra. Mee dubbii takka addaan nuu baaftani. Isin bira geenne inshallah mee gaafa gaafan ta'e. Jalaatama. Okay. Galatooma hayyee. Korma achi karaa dhaabbatan. Gurbaa mee girgiraa sannaa fidi. Hayyee. Ilma koo mee ibidda sannaa fidi meen qorraa. Hayyee. Oh. Har'a maal qorri akkana bu'e. Akkas gurbaa ka'ee ibiddannan asii miti jalanattuu si dhabe. Ilaala kiyyaaf hin dhabu. Haala kiyyaaf dhabaa miti. Ibiddan kana osoo ati hin jiraatinii jiruuti illee hin toltu. Ilma koo guddadhu. Akkas abboonaa jiraadhu. Siyaa ergamtu bakka kiyya kana bakkan arge waggaa 90n arge kana ga'e. Siyaa ergamtu waa sitti hin jallatin hiree si haa qajeelchu. Wanna ati adde ga'e deemtu siitu siitu faanni teejiitu haa taatu. Gurbaa galatu. Jalaa banoo nama tuulaadha. Seenaa jeniin. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa jirtu? Waalaikum salaam warahmatullah. Nagaa ooltani. Abboo maanguddisa tokko barbaannaa jira. Jira. Jaarsa tokko tajaajilnee irra dhufne hin jiraami? Jira. Alhamdulillah nasiibni kenna jiru gaariidha. Gaariidha. Wallahi nasiiba. Asuma gaafatan. Asuma yookaan. Seenaa jeniin. Salaamu alaikum. Nagaa ilma koo. Isiisi wallaalayyu. Abboo ijoolleen orma deemti waan isin jarrite wallaahi zamana. Akkam isin? Akkam nagaa qabdu. Fayyaa keessani? Nagaa. Har'a isinii ajamnee dhufne. Akkam haajaan teessan haa toltu warra akkamitti nu yaadatta. Isin Ka'een isin haa yaadattu. Sharriin isin haa dagattu. Amiin. Taa akkam isin Nagaa wallahi. jirtu. Alhamdulillah akkam. Akkam Bilkaaya. jirta aboo gurbaan beekam. Nagaa. Jaarsi nagaa qaba. Nagaa qaba. Jaarsa kuma qabda. Nagaa. Nagaa wallahi. Atoo Nagaa. abbee hoo nagaa. Nagaa. Haatee hoo Fayyaa qaba nagaa koo. jirti. Inuma jirti. Ijoolleen hunduu nagaa. Nagaa. Sa'a namni. Nagaa qaba. Abboo baga jiraattan namni jiru wal arga bahuun. Akaakootu Dagatina. dhufne irra isinii ajamne. Isinitti ajamne. Haajaan teessan toltu haa taatu. Waan hajamtan hundaa keeni tataatu haa taatu. Amiin. Mee waan hajamtan waan akkam homaa rakkoo hin qabu. Hayyee jabaadhaa mee waan barbaaddan nu gaafadhaa kaa isiniin jenna. Wanni xiqqoo wal morminee turre anaa fi gurbaa kana wal mormee ture. Eeyyee. Haatee mana jirtiisi. Jirti abbaa. Mana jirtiimi. Ijoollee tanaa buna naa dhaabifni jedhinne ijoolleen tun abbaan isiinatti warri isiinatti ruuhiti. Hayyee. Mee Hayyee. Mana jirtiimi. Jirti mana. Hayyee buna jedhin buna dafaa jedhin. Hayyee. Ijoolleen natti ijoollee warri isiinatti jajjabaati. Hayyee. La isin warra mana kiyya dhuftani. Isin warra dhuftani. Sima arguu feena malee waa buna osoo hin ta'in sima bira dhufne Waa afaan atuu buna nuu caalta. Gurbaa kiyya gurbaa rakkoo hin qabu. Rakkoon qabu isin jettaniiti. Rakkoon qabnu rabbi nutti bal'ise. Wallahi ijoolleen tunillee eenyu inni mucaan kun jazbaan kan duraan badhee daawwatu sun innillee dalagaa gaarii naa qabate. Wallahi rabbi nutti bal'ise homaa rakkoo hin qabnu. Laa rakkatina amma xiqqoomaatiin. Wallahi haatillee waan daddalaga jettee walumaa gad deemti. Wallahi galatu. Kootu mee gurbaa ibidda kana jalaa kaasi. Hayyee. Kaasi. Hayyee ijoollee. Maal haajiin teessan teessin fidde akkanatti irra galgala kana. Maali beektaa waa wal gaafanneetiin akkasitti irratti wal dhabnee gaafii san isin gaafachuu dhufne. Hayyuu keenya tokkotu as jiraa jenneetiin akkasitti egaa lafa meeqa deemneetiin akkasitti dhufne. Mee hayyoomaa bakka guddoo gaha. Aamin aamin. Isinitti achi siiqa. Aamin asii Laa isin nuti isinitti siiqaa. Laa achuma taa achuma taa dadhabee achuma taa achuma taa. Hin ka'inaa hin ka'inaa taa taa suuta suuta. Duuda kana Laa ilaaha illallah. Yaa Rabbi bakka tanaan. Taa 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 ilma kiyya taa. Taa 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 isinii ta'ee Rabbi isin haa qabu. isinii ta'ee silaa. Ta'e ta'e. Gurbaa galatu. Ijoollee tanatti waa dafi jedhiin. Hayyee. Isinillee nama alaawaa maal beekan. Woota guuttira fakkaate. Seefa galaa jirti. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Rakkoon qabu uummata akka rakkatina nuti dhuyina malee dhuyine waa maraayyuu nuti Guddadha. Aamin. Amiin Hayyuun isin haa beektu. amiin Rabbi isin haa beeku. amiin Ijoolleen isin haa beektu. Aamin. Sa'a namni isin haa beeku. Amiin. Ollaan isin haa beeku. Aamin. Gandi isin haa beeku. Aamin. Oromiyaan isin haa beeku. Aamin. Guutuun biyyaa isin haa beeku. Aamin. Mee jaarsa kana waa beeka jettanii kanatti dhuftan. Mee maalii gaafii keessanitti deemaa ka? Gaafiin keenya inni dura wal morminee turre waa yaada wayii irratti. Yaadni sun maal itti deema? Yaadni gaafii wayii na gaafatee ture inni kun. Namni walirra waa beekaa jechuuf jechaadha. Hayyee. Gaafiin inni na gaafate mataa moo morma caalaa waan jedhu gaafiin akkasuma na fakkaata akkasuma mee? Akkasuma. Hayyee. Tana na fakkaata gaafiin. Action. Akkasi gaafii. Akkasitti gaafiin keenya beektaa inni mata caalaa naan jedhee ana immoo isin gartee morma caalaa jedheeni. Mee bakka tana irra wal mormineetiin nama nuu himu dhabneetiin akkasitti hayyuu as jira jedhaniitiin akkasitti dhufnee inni addaan nuu haa baasu jechaa jirra. Kana fakkaata gaafiin keenya. Maarree bareeda. Jabaadha namni waa gaafatu bakka guddoo gaha. Beekaa ta'a. Ijoolleen teessan tafiixaa qab ilmi duruu ilmi beekaa beeytan ijoollee. Beekama. Isin ilmaan hayyuuti. Dhugaa dhugaa. Ilmaan saba bal'aati. Dhugaa. Ilmaan abbaan hayyuu, ka zariin hayyuu, ka gosti hayyuu, ka warra abbaa gadaa ijoollee sani beekaa ta'a. Wanni hunduu isin haa beektu. Waan hundaa beekaa. Ilmiin teessan bahara haa taatu. Wallaahi akkuma isin jettan ati mataa gaafatte inni morma gaafatte. Lachuu deebiin gaarima. Mataallee morma malee hin ta'u. Wallaahi lachuu waliin caalu osoo mormi hin jiraatinii mataan morma gubbaan taa'u. Osoo ammoo mataan hin jiraatinii mormuu hin jiru namnuu hin jiru. Wallaahi lachuu waliin caalu. Mataan morma malee hin deemu. Morma immoo mataa malee hin deemu. Lachuu waliin gitu. Beekaa ta'a isin ulfaadha waan isin dhibe jaarsa ga'ee keessan jiru nama hundaa gaafadha jabaadha akkanatti itti fufa beekumsa rabbiin isin haa dabalu ijoolleen teessan ijoollee keerii haa taatu isinillee keerii haa taatu biyyi teennallee biyya nagaa haa taatu biyya quufaa haa taatu biyya. Badhaatee addunyaa dabartu haa taatu. Biyya gaazni akka biyyoo Arabaa ta Madiinaa jedhan san, biyyoo akkasitti gaaza fi maal jedhan, wan sibiila san kan dubartiin hidhattu, sibiila dahaba san, warqii akkasitti biyyoo akkas taatu Rabbi nu haa godhu. Bishaan kana, bishaan nu bira yaa'u kana, bishaan kana Rabbi gaazatti nu haa jijjiiru. Wallaahi tufa isinii tufee guddadha. Guddadha, guddadha, bakka gaha beekaa ta'a. Namni isin haa beeku, ardaan isin haa beeku. Hayyee jedhaate akkasii lachuu waliin taruu ta'a. Gamee buna fida. Buna dheeydan malee hin deemtan. Buna dhuyne waa takka. Ulfaadha, ulfaadha, ulfaadha akaakuu. Maali gara wantaan eegattee. Namni eegaa nama. Nama waa beeku bira Gubbaa keenya. dhaqu kanatti tokko nama godha. Sirri. Dubbii dheerattees jaarsa gabaabsa. Jaarsa gabaabsa jedhanii beektaa. Akkasitti jaarsi garteetiin nama gartee wal Dhaabbata dhabe. akaakuu, dhaabbata. Wal dhabe jaarsa tokkoomsa. Akkasi. Namuu jaarsa bira dhaquun Sa. waan wal dhabeen takka jaarsa bira wal Sa dhaquun. wallaahi beekaati. Jaarsa namummaati beeka. Sa ilma abbaan beekati, abbaa abbeenitti illee nagaa, abbaa keessanitti illee nagaa naa dhaama. Hayyee, hayyee, isinii. Rooba rooban nagaa isin gaafata jedhaan. Hayyee, hayyee. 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 Hayyee, ulfaadha, ulfaadha. Hayyee geessi gurbaa. Nagaa irra jiraadha. Geessi karra baasi, karra baasi. Qabu karaan beeknan beeku. Hayyee deema.